Nama jabaan ta'e nan guddadhe. Umriin na barsiisa by the way. ስለዚህ amma guddatte kana kana jechuudha. Kana kana giseen asirra laal. Kana fa'aa eenyuttanii yaaddanii barsina. No laala borcii kiyya asitti laal. Argitanii borcii kiyya. Dabalaa! Borcii kiyya laal. Borcii kiyya laal asitti fa'a. Wayita kana beekaa baraan jedhan indee ulufaa moosin. Kiyya argitanii namni ulfataan jedha wanta bittaamitti borcaammee tokko borcaammee harree takka ture bakka as dirrixoo takka ture dirrixoo. Kanaaf ijoollee iddoochee mana madaamii keessa jirtan guyyaa darbu jettanii laalaa jiru. Borcii kiyya laalaa kaleessa suuraa kaleessa fidettanii miti kan ofitti laalaa borcii kiyya. Laalaa borcii kiyyatti. Laalaa harki kiyya bichaanuu nama gabaabaa way harki kiyya laa harka kiyya tokkicha isaa tokkichi isaa amma dabalaa miila tokkicha hin gaalaa. Laal harki kiyya tokkichi kuni laala harka kiyya tokkicha bichaatu laal harki kiyya amma haadha faaxee san gaachuudha harki kiyya harki kiyya tokkichi yoo amma haadha faaxee borcii kiyya laala asitti laa argite. Kana keessa hin ba'e. Kana kana mulu maal qanastaree maati? Amma na beektanii guys. Furdina kee kaleessa gaafa laaltu. Kanarraa hin qannase na nama. Kanarraa hin gaddee beeka. Kanarraa hin furdina kanarra harree dirjuu walitti lakkaawwamee hin beekne qaama kiyya adda baastee hin beekne kanarraa lakkoofsa saddeet fakkaadhee gammachuu akka kanaan lafa dhiitaa jira bar nan beektani kaleessa otoo na argitani. Anuu ganaan of argaa jira. Laali mee kan በጣም itti ture በቃ furdinni kee በቃ ይሌለ ነበር በቃ በጣም የሚያስጠላው kana laala manni bal'atu laama. ያ ወላሂ ላላ በጣም itti በቃ ይደብራል ነበረ በጣም kiiloo waggaa kana kiiloon 87 nan ture sa'aatii ammaa kan sa'aatii በጣም itti hatta deemuu dadhabee kaachuu dadhaba ilma darbee si furdinaa miti sana. በጣም Namni kun amma wayii adda taa'u dhufu wanta amma footoo agarsiiftu fi wanta itti haasoftu namni bira 50 taa'ee ilaalee ilaalee. Abbaa kee garaa kee waan guutuu kee. Yaa maal akkan ta'e furdinan amma ni qannase kanatti maa akkana gammaddaan naan jedhu baay'ee jira. Roottoo moo roottoon ture bar roottoo roottoo caaluun ture ijoo maal taatan amma qannase kanaafan gammade baran amma ni qannase kanatti hin gammachuun lafa dhiitaara wallaahi. Sana keessaa bahee furdina qallee harree sana keessa uffanni natti hin ta'u narraan bareedu uffata na qabu uffachuu hin danda'u shurraabii uffachuu hin danda'u qamisii uffachuu hin danda'u akka si dabbaru ሲያስጠላ ሰው ነበርኩ። በቃ ድሮማ እንደዚህ ነበርኩ። ድሮ ደበላላ አንተ ደበላ ደበላ ላ ዱር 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 Maal kuni? Maal kuni? ወላሂ ዱር akkasin ture ወላሂ ዱርማ Dallamaadha moo? Maal kuni? Nama itti qalladhu laa kanarraa hin harree san ta'e dur Mee deemsa. Nama itti qalladhu wallahi jira an xiqqisho takka ture bismillaahi. Maal kuni as deemsi mee? Kuni yoo Qarqara garrii fakkaatti bar. meetta kuni mana kana mana mana san dura san dura bara mana sana akkas sana inni kanaaf mana kana gaafa seene waggaa kuni waggaa meeqa beektaa waggaa 3 dura kun waggaa 3 dura. Maal kurree? Bakka muka takka hin furdadhu osoo waan feete goote hin furdadhu salachaamee akkattan furdadhe rabbiin kun haa beekan. Hin furdadhu ture duraan bakka amman fedhe nyaadhu hin furdadhu. Duraan qacoo takka hin ture bakka namni waan qabe waan na cabsan fakkaata. Gaarame gani sana sana amma badee egaa san hundumtu hafeera galata rabbi. Ay suuraa keenya durii gaafa gadi baasnee ilaallu kolfannu qaba baay'ee. Yaa Rabbi, Rabbi, alhamdulillah, wallahi ka Rabbiin nama si godhe. Achirraa si baasee. Wallaahi lajii waan hin jedhan. Ay, laale. Rabbi rabbi garuu dhibba si jaalata. Kana laal. Waggaa sana. Uffata guyyaa irraan bituu ture waggaa sana. Akka kana ture. Yaalfaal yaalfaal wanni hin dabarre hin jiru dhugaa rabbi. Waan dabarru hin dabara wallaahi. Mana duraanii tokkotti qamisii kana naman naa bitee natti uwwisee meekaappii minaamuna na dibdee intala Harargee takkatu naa bite qamisii kana. Ati suuraa waggaa dhufa nutti mul'ista rabbi dadhabne. Nuti yoo dabarrellee seenaan nama hin dabarsitu baay'ee wayin ol kaawwamti. Argitaniiree amman ture joo duraan. Seenaan waa malee hin jettu bala. Ayi. Gaafan Itoophiyaa galu. Cabaree durii turte. Akkanattan gale rifeensa kiyya adda hin jaaladhu wallahi kana jaalalli kee tokko natti dubbatee rifeensa dheeressuu jalqabe malee duraan rifeensa dheeressuu hin jaaladhu yeroo yeroodhaan nan muran ture. Jaalalaadhaan wanni hin taa'amne hin jiru iddoche. Fiqir na bafiqir guddaa nu dhiise waan hunda rifeensa dheeressuu eegale. Ilaala asirratti immoo laal laal dabbo. Kunis galuudha gaafan ka'e sana la. Eessaan galta? Itoophiyaa waggaa 2 dura. Mataan kee bareeda rabbi. Akkas hin gootu qoy mataa kee ammaati. Naan naan amma nama natti dubbatuun qaba duraan akka fedhen jiraadha naa ta'e amma nama naan loluun qaba. Eenyu si lola amma? Jaan kee hin jaallatu rifeensa akka muru. Laa. Ati jaamaal qabda jaamaal si jaallata. Qallinni kiyya qallinaa miti muka cabsuu dandeessa. Wallaa laazee. Isa kana bulu eessaa guraa jirtaati? Annan ol kaa suura kiyya hin gad hin gata as keessan ol kaawwatadha. Kun immoo Itoophiyaa galee sana fannifamaa turedha. Gizeen Itoophiyaa gale sana kun. Akka malee Ayyoo ayyoo ayyoo. ayyoo. Ati bara waa midhase waa midhaste osoo biyya keessan ta'e silaase hin dhiisu rabbi naa jettu. Billichi goote gooba namni kaaftan sammaa isinii kenna kennu dhuftee namni kaaste kaardii abbaa dhibbaa sii guuta namni foto san kaafte. Dhiirri ati foto san kaafte. Qacaam jette. Qacaam moo qacaam wallaahi namni argitan mee lakko tokko tokko warra. Ani kaasee urjii kaastemi mee lakkoofsi porfaayilii fudhu kottu naa ergitu suuraa sana. Anuu bagan argannaan ta'e waggaa meeqa wanti kun bismillah. Jaalallee koo Lakkoofsa tokko tokko barreessina naa ergaa waasaappiin naa ergaa lakkoofsa porfaayilii fudhaati. Naa ergaa waasaappiin. An dhiirri nan xu'e jettee nu shawwadaa turte. Dhiira wal loltee jettee. Kun miti sana miti. Waan naa ta'u beekta amma oduu odeessu malee cinqillaata. Mee as qabi gashi mee as qabi. Nama amantoota as qabi mee as qabi ilaala. Waan naa ta'u beekta. Namni suuraa Mee as waliin qabi ka'u gashi. jaalalleedha. Ayibbaalam. Mee as qabi. Dhuguma amantii ishii as qabi. Maal sii ta'a? Kun ifaan asitti normaalidha bazzawwan. Wayne seenaa dalaala. Faamili mul'isteerti waan ta'eef. Faamil no ee faamiliidha fiqiree miti uddoche taragaagu. Faamiliidha akkasii mi faamiliidha. Galatoome. Wallahi faamiliidha. Isaa wajjin harar deemniti bar kun harar geetti saayii bazzawwan harar deemniti kun. Normaalii miti laakki hin sobiin dhugaa dhugaa sa'i. Wallahi faamiliidha. Wal argee deemni sanuu. Okay. La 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 la. Isa rabbi waa godhee si qabbaneesse isa maraattuu turte isa. Bismillah furdina borcii miti bar kun borciidha malee. Hin oola. Hey. Tun intala harargee wajjin as turre sana. Kaameraa qopheeffadhaa dingata mul'i gadi ba'u oola. Oofeet. Wallahi waan akkasii keessa hin jiru hin jiru tasuma hin argattu to'annootti. Abnatti goota inshaalla gaafa rakkitti tapha. Cattii wayilee gaafa yeessu akkatti. Dhugaadha jira. Laa Cattii wayilee gaafa akkatti footoo agarsiiftu. Laa kan kana na jalaa guban sun amma kana birrii qaaliidhaan hin bite wallahi xiqqaa tanaan hin binne birrii saudii wallahi laazim kan kana na jalaa guban amma akkattan gubadhe si gubadheen. Eenyu si jalaa gube? Biyyatti galcheen maatiin na jalaa guban. Laa. Asuma deebisi lakka asuma oofi. Asitti argisiisan. Laa asitti ishee wajjin kaane. Aga dhumaa akkatti oofe aga dhumaa oof jallee dhumaa. Aga dhaabatu. Itti oofna oofi oofi. Diina taate. Oofi dabarsi. Dabarsi. Waaqes keessa borcii irraan kan hafe waa takka hin jiru. Asitti faa billaalee kan mana duraanii tokkoon ture. Manni sun ciccitaa wayiiti. Miskiina hin ture gisee asii saffaa.